Ijoollee afran qalloo daddarammaan tanaa daddarii sinduraa taphatee dabarsee irraanfachuu keessanii addeeyyee awwanni na aarsee. Afran qalloo tanaatu kakaasee wallee sirbaatti gabbaasee warreef qopheessee hayyoonni jajjabeessee abbootii qabeenyaan nuuf ufneessee meeshaa itti bitee harka keessee. Duriis Oromoodha, arraas Oromumaa, maqaa meeshaan taanii akkamiin jijjiiramaa. Nu saba guddaadha kan qilixiin qabne dhibdee maqaan qabnu bilisummaa dhabnee jechuudha. Baha Oromiyaa dirree dhawaa irratti afran qalloo jaaramman guddoon biyyaati irra wareegaman seenaa nuuf dhiisaniiti. Kaayyoon isaanii guddoon saba dammeessu hundaa irra walii galee afran qalloo moggaasu. Takkaan as baase warra isnaayipar dhukaasu bar takkaan as baase warra isnaayipar dhukaasu. Odoon hin deemneen bal'ama seene dhufeen silaala dhufe gaafnoo bal'ama guutuurra maaltu caala. Keessuma jaalachuun dhufa booharsitii. Keessuma jaalachuun dhufa booharsitii. Odoo harka hin quufne yaadaaf si lakkiftii. Si gaafadha gargaarri dhaabata gargaarri dhaabata wanti gaafadha gargaarri dhaabata gargaarri dhaabata ilmaan adii kan kee nafi dhangalata yalla dubbisee jala nagalakala lawan dabree dhufe yakkatee dhufe. أدوين كمدا يا إلهي جنتا يا موسى مسنونك يا إلهي جنتا يا موسى مسنونك أما مال تركني يو الجاد اسمك Quranne khane biya bilolla dina sodanne ilus nujala gadu fatte tayaro de eti baso bobane jira at Europa gama an African jira at Europa gama the good thing came ya ba amma salanta oneti salamta onneti qilleensa siidama. Warra hojiin isaanii hundinuu nama boonsu afran qalloo akkasii yaa abbaa qabeenya atis nuuf guddisii. Atoonuma beeytaa ani maqaa waan kaasu tokko lamaa miti hundi isaanii warra nama gammachiisu handu'eef fuula rabbii isaan hafan rabbiin nuuf haadhiisu isaan hafan rabbiin nuuf haadhiisu. Warra qaalii shabbootii fi shantam shubbisaatiif umrii irraa geessaa. Si gaafadha gargaarri dhaabata gargaarri dhaabata wanti gaafadha gargaarri dhaabata gargaarri dhaabata ilmaan adii kan kee nafi dhangalata yalla dubbisee jala nagalakala lawan dabree dhufe yakkatee dhufe. أدوين كمدا يا إلهي جنتا يا موسى مسنونك يا إلهي جنتا يا موسى مسنونك أما مال تركني يو الجاد اسمك. Garkuu waan oollu hayaa nageetti hoggaa gargarbaanuu lubbuun rakkatti akka afran qalloo gaafas taatee himti akka afran qalloo gaafas taatee himti. Hoggaa gargarbaanuu lubbuun rakkatti akka afran qalloo gaafas taatee himti. Galmeen kaleessaa ayaan abbootii boolla takka dhuman ilmaan Oromooti boolla takka dhuman ilmaan Oromooti. Bijabduun yaadachiifte
booda deebi'ee gaabara 78 gaafa suni kan hin sirba duraatis baase akka alboomaatti. Isaan sun keessa sirboonni yeroo sun keessa sirbee baase 180 sirba warraa isaati. Ijoolleen afran qalloo tan gaafa ayidoolii waa hojjetanii hojii qaalii dib gootanii hojiin mul'iftan foolii dib gootanii hojii mul'iftan foolii osoo isin bira jiraate abbaan qabeenyaa warri akka Usmaa'ilii yaa warra dhabdan nama meeshaa isinii bitu yaa warra dhabdan nama meeshaa isinii bitu meeshaa tamiin silaa sirbitu meeshaa tamiin mee silaa kan sirbitu waliin nuu qabaa bakka jirtu ijoolleen ganaatan hojjettu anqalloo ammaa baafattee maqaa qaalii hiree ergatte tanaa mee hojii keenya nuu dabaalii yeroo isaatti warra nu galchu walii arra mul'ate ilmi ayaa abbaa galchu arra mul'ate ilmi ayaa abbaa galchu si haa milkeessu rabbiin carraa si haa tolchu hiree kanaan faaruu gara hojii si galchu hiree kanaan si gumaacha faaruu gara hojii si galchu qabsoo gootanii sabaaf waa gumaachuu duraa miti dubbiin duraa miti rabbiin booda isin haa tolchu dubbiin waa duraa miti rabbiin booda isin haa tolchu isin hunda tokko isin haa godhu tuuta hojii hawaasaa hunda fedhu tuuta hojii hawaasaa akka gaarii fedhu tuuta hojii hawaasaa hunda fedhu bakka seenaa irratti isin haa godhu ariin bookkiftee qaxaraa fakkana afran qalloo lafaa kaatee bakka durii fakkana afran qalloo afran oromooti afran qalloo hidda artii oromooti babbareenni dhugaa isaan akka calleelooti afran qalloo hidda dhiiga oromooti babbareenni dhugaa isaan akka calleelooti calaqqiftoonni hojii aadaa fi artii isin nu malaalaa isaan azalaa waan ayaa qabdu ilmaan ayaa qabu dhalaa waan ayaa qabdu ilmaan ayaa qabu dhalaa killa goodaa cifraan hunda dallaa afran koo na dhageeysanii dabareen arraa keeysanii mataa seenaa taa isiniin jenna moggaafattan maqaa abbootii teeysanii osoo waan takkaaf gad hin jenne galmaan ni geeysanii cubbuu dabaaf shira hunda dandeeysanii afran koo wallaahi dhugaan keeysanii Muhammad Yusuf Ismaa'il Muhammadii Abdul Hamid Ahmad boruu isaa warra wal jabeeysanii taatan akka isaanii jaaminsi Suudaanii afeerraan jabuutii qophiin konsartii waltajjiin aartii hojii gaafasiiti afaan hundaa keetii maxxanfattee deemuun addaateeti yaa ilmaan Ali Shabboo yaa ilmaan Ali Birraa ayyaanni abbaa keeysanii isin wajjin jira ayyaanni abbaa keeysanii isin haa tolchu carraa allaatti laga mooto kan mukarratti seenin siitu allaatti laga mooto kan mukarratti seenin siitu nyaatu dhugu jalta taanu dila seente liqimsiitu ejeroo waraabannaa ejeroo bishaan isaatuun booroyne halaalaa wal jaalalloo halaalaa tummuufoyne rigaanaa murii rigaa keetuun nama raree yoonaaf muruu baatte nan dhufa samii keessa bararee rigaanaaf murii rigaa keetuun nama raree yoonaaf muruu baatte nan dhufa samii keessa bararee kalee manni gubatee utubaa warqii shantu gubatee anaan maal godhi jedhanaan jetta tan sirra caaltuun na fudhate jechaa itti kutee kan maqaan isaa biyya tarkaanfate ayaa Abubakar Muusaa yaa bareeda akka bishaan gadarraa fuuldurri bal'inaa balloo keessa wal agarraa hireen jallatte hiraarii qabsoon irra aanuuf xaarii yaa Rabbi nu gargaari yaa Rabbi atis nu gargaari. Odoon hin deemneen ballama seene dhufeen silaalaa dhufe gaahunoo ballama guutuurra maaltu caalaa dhufe silaalu ya biyya qilleensi
qilleensi biyya bishaansi biyya midhaansiidha biyya iyyuu caalu. Dhufe silaalu dhufe silaalu dhufe silaalu. Ya biyya qilleensi biyya bishaansi biyya midhaansiidha biyya iyyuu caalu.